Intalti afaanii qabamtee jirti. Afaan isin afaan isii akkas jechuu jirti. Isin silaa afaan sanii qabamuu baatte ijoollee bal'ootiin qabee ijoollee san gaara baasee ijoollee bal'oo sanillee akkas ijoollee san itti guraarettee yaadde rabbiin gaa jabaadha. Rabbiin guddaadha. Isa danda'an irra aanne irra aansee jira rabbiin. Hin dandeenye mana kanaan naanna'ite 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 du'aa silaa bal'oon mana kanaa godhate san gartee miti seenuu dadhabde. Boonkiin sababa du'aa san gubbaa dhufte afaan sanuu qabamuu malaa beera. Afaan sunuu sanumaan qabamuu mala afaanummaan isii sunuu. Du'aa isin gartee ni neeqattee asii ginaan haadha saniif afaan qabu hundinuu qabamuu mala akkuma afaan eegamtan rabbi qaama guutuu irratti haa labsiisu. Rabbi afaan kana hudduu duubatti rabbi si haa deebisu. Rabbi jildaa baanan san gartee mataa gubbaatti haa haa buusu. Balloo ka gartee bakka hidhaa jirullee gabbaasee rabbi gartee miti gammachuu gartee bakka takkaa waliin nu haa gammachiisu. Akkuma mucaa Bilaal mucaa wardaadhaa gabbaatan akkuma mucaa wardaadhaa arkitan kanatti akkuma intala gartee afaanii haa kan kaane haana rabbiin gartee miti haa kan kaane akkasumatti isillee hambise akka intalti sun shari'aadhaan gartee maallaqaan gartee balloo jala deemtee balloo akka ganaa achii gadi hin baafne nu gootee jirtilleedha rabbiin nu laaffise rabbiin nu laaffise mallee rabbiin nu laaffise balloo achii gad nu haa baasu du'aa teessanillee tan guddina akkuma isii afaan qabe kanatti gartee miti bo afaan kana hunda rabbi haa kan kaalu gateetii tana gartee miti hudduu dubatti rabbi haa deebisu kara fuula duraa hudduu duba rabbi si haa deebisu dandeettiin teessaatti warri gartee du'aa hin warri jirtanillee galatooma du'aa hin teessan itti dhaqamne jira najjaa jirra balluma baasuu bichaan nu hafe jala jirra mini jala jirra intalti shayxaanti sun intalti haadha siirii sun intalti haadha siirii sun kunoo rabbi alhamdulillahi afaanii qabamte afaanii qabamtee jirti afaan kunoo hudduu duuba deebi'uu malee wanti hafee hin jirtu qaamni kun guutuun wal laabsha'uu malee wanti hafee hin jirtu warda baga gammadde haati ilma warkattee gartee ilma dura kan adda turte gaa gammachuu isiin gammachuu addaatti dhaga'ama gammachuu saniin waan biraallee kan taane gartee gammachuu san keessa kuttee mucaa sanirra nama gartee mucaa sanis fudhattee bilaal binii binii dhamoo binii dhaame biniillee baga atillee hojii jiraatte isaan san hundaa'u qabii manaan gahi mucaa san geessine mana galchaadha irraa hiinaam irraa hiina siirii isiin itti goote san hunda irraa hiikaadha Abrahaamillee rabbiin nama gartee agarsiisee isii san biraa karaa keenya as deebi'ee mana wardaa galu rabbi haa godhu Abrahaam rabbi haa barsiisu Abrahaam nu hafe Abrahaam fi balloon nu hafe Abrahaam fi balloodhaan rabbi gartee nu haa baasu Abrahaam rabbi isii jalaa gara haa galchu balloodhaan rabbiidhaa keessaa gad nu haa baasu Rabbi ni danda'a bal'oo nama hidhaa keessa gad nama baasa. Rabbi ni danda'a Ibraahim rabbi nu haa fayyisee gartee meesii san jalaa gara haa galchu. Intalti afaan qabamtee jirti rabbi Ibraahim gara haa galchu isaan san jalaa. Intala haadha shayxaanaa haadha siiriidha san. Rabbi isii san jalaa rabbi gara nu haa galchu Ibraahim illee rabbi bal'oollee gad nu haa baasu. Intalti akkuma gartee nuu niyattee jirti dandeettiin ta'e isaatti rabbiin nama ilmaan gartee miti ilmoo jechuun ijoolleen daa'ima jechuun kitaaba gartee nama kitaaba taphate isiin akka nama kitaaba taphateeti isiin ijoollee xiqqoo siiriidhaan akkas goote Abrahaam akkas siiriin akkas goote warda akkasitti araraaftee Bilaal akkasitti araraaftee nutullee akkasitti nu araraaftee sababa Abrahaam barbaaduudhaan deemu jirrutti osoo Abrahaam barbaanne Abrahaam qabnee eega galchinee boodallee isiin waan kana itti ma jirti ittuma fuftee jirti rabbi isiillee rabbi haa sirreessu rabbiin gartee musiibaa biraatti haa buusu maal sirreessaa misanii musiibaa biraatti haa buusu yoo san shashgigim rabbi haa godhu iyyatan hunda rabbi sii haa cufu afaanoo gartee bishaaniin gadhuu iddoo kan wayii nyaattu kan hunda gixxim godhee jira amma rabbiin alhamdulillah takkoffaa duraatti tan arginee jira Tatti aan dura maal argina? Rabbiin ija tana dhorkoo qaama kana hunda laamsheessuu bakka ciifte sanii ol ka'uu dadhabuu san nu agarsiisa. Rabbiin dandeettii isaatiin rabbiin gartee nu jina haa dhaabbatu nutillee rabbi haa bal'oo kanallee akkaataa itti baafnu rabbiin nu haa laaffisu jala jirra halkanii guyyaa bal'oo mana isaatis eega bal'oodhaas achittis akka mana hidhaa manni illee jalaan qayyarre intalti kun eega eeda afaanii qabamte Arallee naannoo sanitti bakka isa hiite sanitti hin dhiyaanne naannoo sanillee dhufne rabbiin intalti sun gidee afaan qabamtee achiin jala hafte rabbiin bal'oo nuti nuuf laaffisa bal'oo gabbaafna mashruunni maallaqaa ka duraan jala deemaa jiru sun maallaqni isiin hidhaanii jirtu sun gisee jala hafe ummanni ifiifu badii isaatiif kana ka adda laalanii waan inni balleesse kanaas haati siraa dhimmaa ta jala deemtu sun ta jala deemtee hidhaa jirtu sun gisee jala hafte balloo nuuf gadhiisanii rabbi nuuf haa laaffisu intala sana akka lafa sanii ol hin kaane rabbi haa godhu akkuma afaan qabamte sanitti rabbi lafa sana rabbi si haa hambisu rabbi lafa sanitti si haa hambisu. Rabbi ni danda'a intala san Rabbi akkuma afaan qabe sanitti qaama kana guutuu Rabbi irratti haa laafsisu. Qaama kana guutuu Rabbi irratti haa laafsisu. Jennee jedhaa gaa daawwattoota keenya hunda qabaa nu wajjin gartee miti intala san lafa qaba. Laafsisa dandeettiin ta'isaati Rabbi. Irra nu aansa takkallee hoo irra aannee jira. Rabbi alhamdulillah akkuma gammannee isinillee gammadanitti daawwattoonni keenya gartee beekamu mucaa wardaa Rabbiin gaara san keessa mee gaara wal qixa osoo gartee gadi deemanii mucaa akkasii carkitti bartee akka goobitee gaara walakkaa geessitee achi darbitee mucaan sun gartee mee akka arabni achiin ka'ee gartee miti takka gaara keessaa biyee takka shaara rabbee makiinaan dhooytu gartee miti haati ilmoo garaa waa dhala sareedha jallaan haati ilmoo sun waa jalaan hafne gaara baafti magaala deebifti karaa hundattuu jaluma jirti garaa waa dhala sareedha jenni murata jalaa hafuu hin danda'u abbaa jechuun gaa abbaan dhamee jira siiriin dhamee jira mucaa sana akka fadhe godhuudhaaf mucaa geessee cikkaa'ee akka fadhe haa ta'u yee dhiisee biraa deeme kun warraan tana wardaa fi binin irra dhaabbatanii jiran mucaa arganii jiran najjaanee isiniin jaa alhamdulillaahi rabbil aalamiin najjaanee jira mucaa harkine eega mucaa harkame booda maaltu itti aana mucaa fuudhanii mana galchanii siirii san irraa hiikanii Abrahaamillee Akka Rabbiin gartee karaa sana as deebisu du'aa teessanii wajjin Abrahaamillee achi deebine intala san jalaa ni baafna ni qabne ni galchina inshaallah bakki gartee karaa meeqaa dadhabnee jirra balloon kunis siraa jennu irraa jedhamuu baatte arra mucaa san siirii irra san irraa hiineetuma karaa Abrahaamitti achi gargaralla Abrahaam sanii barbaanne siirii san irraa hiine karaa wardaa galchina akkana karaa hundaanuu Rabbi nu haa mijjeessu Rabbi gartee balloodhaa gad nu haa baasu akkasii bakka takkatti deebine intala haadha siirii san lubbuun nu dhabamsiisna. Warra masiirii godhaa jiru kan hundaa'u dhabama goona magaalaa tana keessa akka magaalaa tana saffeeyyuudhaaf akkuma intala tana afaan qabe kanatti warra siirii godhaa jiru kan najjaash irraa eegale sheek tartiib san irraa eegale isaan kana guutuu rabbi afaan kan hunda akkuma isin kanatti asxaa isaanii rabbi nu agarsiisu. Afaan isaanii akkasumatti akka googee akkuma haa googee kana agartee mee akka isaan gabbaanii waa tokko dubbachuu hin dandeenye akka isaan waa tokko godhuu hin dandeenye rabbi ni danda'a haalinni ol ta'e agartee miti afaan kana isaan kana guutuu rabbi haa qabu. Jara sadeenuu gartee miti gurguddaadha. Jara sadeenuu kaas biyya dubbatu jiru. Akkasumas afaan rabbi haa qabu. Warri gartee bal'oon hojii baasallee isin wayiwachaa jirullee arraan tana wanti biraa sodaattan hin jirtu. Wanni biraa sodaattan hin jirtu. Arraan tana koottaa gama keenya. Koottaa waliin baafnaa. Warri gartee nurra dandeettii qabu jira. Warra mootummaa kana keessa nama beeku jira. Warra turjumaan illee nu taatanii gartee miti. Bakka nuti afaanii dandeettii afaanii tana ittiin qabnellee warra as keessa ture ka afaan kana sirriitti nurra danda'u jira. Ka afaan arabaa sirriitti danda'u jira. Koottaa waliin dhayneeti isiniin agarsiisa. Bakka ballootti hidhame. Balloo yaannoo agarsiisuu didan. Balloon mana san keessa jira. Intaltiin balloo akkasitti hiite sun as deebitee mana ballootiin naannawaa jirti. Intalti sun akka ganaallee fayyitee achi lafaa ol kaatee mana kanatti dhayitee balloo qadiyyaa biraa ammaas gubbaan maallaqa kafaltee akka nutti yeroo achi hin dheeressine akka mana ballootti dhuftee ilmaan nu jalaan fuune koottaa nu kaaniin manaa nu eeyne kaaniin achi dhayinee balloo baafna. Jennee isin hin jenne akkuma duraanitti isin dhaammannee jirrutti kottaa ammallee isin isinitti hin kunne amma karaan isin ijoollee jira intallee afaan intallee biraa sodaatallee intala biraa sodaatina afaan qabamtee jirti intalti afaan qabnee jira dandeettii haaliqaatiin nuti rabbi haana takkallee waa takkas baatee abaluu kana kanaa waana godhe kanaa waana godhe waa takka dubbiin dhalaa sun achi deemtu akka mootummaa kana biratti warri dhalaallee warri akka furmaatee warri akka fatiyaa koottaa Mootummaa san bira illee ol hin dhayneet mootummaa saniin isiniif nurraas isinii irra garaa laafa nun ummanni arabaa kun nurra isiniif irra garaa laafa warra dhalaa kanaaf isin kanullee nu cinaa jiraachuun waan bareedaadha jedha silaa nu cinaa jiraattanii dhaynee akkasitti waliin bal'oo kana gabbaafne waan bareedaadha maaliif akkanatti nutti ustanii jenja warri akka baar warri akka raajiidha warri adda addaa namoota hedduu Nama kana hundaa kan isinitti iyyannee jirru akka balloo irra lafa laaltan kana balloon boru waa lafatti isin ilaalu balloon ni ba'a hin hafu jechuudha mana hidhaa keessatti achitti hafattanii warri gartee gammaddanillee kan warri xiqqishuu fi warri gammaduuf guutuu hundinuu galanni keessan akkasumatti isin haa jiraatu ammoo balloon kaleela isin naan ijin jettanii isin iyyuu nun oolu balloon isinitti nama kana hunda biratti namni hundi isa bira wal qixa balloon abbaa haraaraati balloo abbaa haraaraati abbaa Gartee rakkataa hundaati. Abbaa warra siirii nama rakkisu kan hundaa'u gartee miti isin jalaa dhabamsiisu yaadu jiru. Warra isin hinaafe haasidaa fi hestii keessa warra nama hassadu kan hundi gartee mi balloon nama doo isin irraa ta'e isin irraa qabaa jiru balloo jechuun nama laafatti ilaalinaadha. Balloo rabbi as nu hawaase rabbi nu haa gammachiisu.